Inni malee lama keessa immoo godha. Ilaalaa jirtaa? Abshir abshir abshir. Akka hin qabne. Laa kufteen cabdee abshir abshir. Abshir abshir abshir. Kana kennaatti alaatti. Mososne gaaddisa koo jabaa mana keetti maleen wal'aaname jabaa. Faayota akkam jirtu fayyaa keessanii hordoftoonni sagantuu biyya keessaa fi biyya alaanis nagaadha. Egaa namoonni muraasni keessan hin beektu siistarii wajjin mana tokko keessa kan nuti jirru jechuudha. Isheen goda jirti yookiis immoo fooqii jala jirti. Ani garuu suuqii dhaqeetiin dhufe jechuudha. Qaallitti yookiis immoo madaamin na ajajjennaa jechuudha. Innis waan mana keessaa jira mitiree kan ittiin lafa qulqulleessa waa tokko tokkodha kan isheen na ajajje jechuudha. Isa bitee dhufe isaan keessaa garuu achumarra bitee dhufeera kanan jiru jechuudha asittan agarsiisa amma. Kennaan sii bite jedheeni sobee piraankii godha jechuudha. Kennaan sii bite jedha hin fudhatti moo maal akka isheen jettu garuu walumaa ilaalla koottaan isin agarsiisa jechuudha waan an bitadhe jechuudha. Bitee dhufe jechuudha. Innaa egaa walumaan ilaalla jechuudha. Kunootti kanan bitee dhufee jiru jechuudha. Kanan bitee dhufe kanadha jechuudha. Feestaalii kanatti fidee dhufe beektu gaa suuqiidha jechuudha. Kanadha kanan fidee dhufe ani garuu xinaa feestaalii kanatti naqe jechuudha. Kennaan sii bitee jedhaan jechuudha. Maal akka isheen jettu immoo hin beeku. Qodaan kan biraan nan kaa'e kun feestaaliidha jechuudha. Kan isbeeliidha. Kan ammoo hin beektu diitooliidha. Kun kan himmeeliidha jechuudha. Akkasuma kunillee jira jechuudha. Ani kanallee hin beeku garuu ishee bittinaan jechuudha. Kunillee ni jira. Akkasuma immoo isfinjeen jira jechuudha. Innaa kana kennaadhaan jedhaan jechuudha. Ani walirra naqee kennaa fakkeessa jechuudha. Walumaan turra. Isheen booda immoo hin dhufti na biratti ol hin baate jechuudha. Ana nama qofaadha kan waraabaa jiru hin dhufti isheen booddee ol baate jechuudha. Dhumarraa waliin gadi buuna waan ta'eef. Nanidha jechuudha kan fidheeni. Akka inni mul'annetti illee nanidha jechuudha. Keessaa lama keessa immoo godha. Kanatti godheera. Kana keessa godha jechuudha. Akka godhee kennaadhaan banii fudhadhuu sixootaadhaan jedhaanii jechuudha. Amma anuma wajjiniin deemaa iddoon ka'u jechuudha. Nafaana deemaa jechuudha. Duubaan ka'a jechuudha akkatti kennaa fakkeessa jechuudha. Feestaalii immoo fideen dhume jechuudha. Silaa itti ashaga ture garuu akkasumatti hin ka'a ammallee jechuudha. Nafaana kottaa isa. Innaa asidha as keessa kaa'ee naanis jechuudha. Garuu ani immoo akkatti godhee kennaa keetiin jedhani. Kun immoo as naa keessa jechuudha. Ani beeku waan isheen jettu jechuudha. Hin seenu. Innaa as kaa'ee jira jechuudha. Hin dhufte jechuudha. Ani amma bilbila harkatti hin qabadha jechuudha. Egaa hanga dhumaatti jechuudha. Dhumarra viidiyoo yeroo isheen dhuftu isiniif na waraaba. Yeroo sana immoo maal akka isheen jettu immoo walumaa ilaalla jechuudha. Ganaa ufti isheen jechuudha. Hangasitti immoo obsaatiin tura yeroo sana viidiyoo walitti deebina jechuudha. Yoo isheen sirrii taate ni lakkisaa yoo lakki ta'uu dide immoo nan dileetu godha jechuudha viidiyoo kana garuu jechuudha. Viidiyoo si waraabaa jira. Qo'ama zim jedhe baakkish. Ana ammoo turra deemtuudha yoo ta'an turra deemtuudha bara. Nan deemadha yoo Innas lammoo na ergitee bar deemeen dhufee. Ati yeroo hundaa sixootaa naan bittu naan bittu jetta miti ree. Innas sii biteera jechuudha. Garuu sixoota sana hin fudhatta. Ilaalaa immoo hin fudhattu jechuudha. Lakki shaashiidhaan sii hidhee malee hin fudhattu. Kanaafuu kennaa xiqqoo qabaare kennaa kamiyyuu haa ta'uuti shaashiidhaan nan fida. Kennaan sii kennu immoo addunyaa kanarratti namni namaa hin laanne egaa obboleettii gaarii jechuun maaliif ree kanaafuu kennaa addaa sii fideera jechuudha. Sinidha jechuudha amma qo'ee. Innaa hordofaa. Aha, calaqooti godhu malee asii baltaare. Ay, as jedhi. Oi, ol jedhee gadi buusee. Akkas gadi jedhi. Ija baggadhushi qo'e. Ilaalaa jirtaa? Maal argaa jirtu kufee? Okay, lafattu. Eessa nagaa kan maal? Ana ana si fuudhee deema. Ana si fuudhee deema. Dafna dhuka deemu kaa. Ana si gosoota jira malqituma deemutu deema. Jee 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 abshir abshir abshir. Laa kufteen cabdee abshir abshir. Abshir abshir abshir. Okay, as dhaabbadhooti. Hin baniin hin baniin. Afaan meeqaadha malee? Qohi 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 qohi. Ajjeera kennuu. Hoo. Achuma tutuun banii gattaa itti dura gadi yaasi. Gadima. Achuma gattaa. Tokko tokkoon baafadhu. Gadi baafadhu kennaa addaati hin jedhee. Waan godhamu? Asirii waan gomiti. Laa waan ati baay'ee barbaadaa turtedha. Bineensa sirraafe. Laa maal obboleettiif kan hin goone eenyuuf hin godhame? Amma ija kee akka dhugan. Kennaa kennaa. Kennaa kana alaattu kanadha. Maal jechuudha? Kunis damara nama fayyada. Kana kennaa kana alaatti ani kennaa kana alaatti qophaa'ee fiigaa dhufe bara hojii dhiisee. Kana kennaa naa kennaa. Maal sitti dhaga'ame qoy? Kana kennaa rasee achitti qabin jedhe bara mana biraa na waamaa itti qo'edheen. Ati garuu kennaa kana alaatti kan ofii waan argaan oolaa furan guyyaa. Ishi qoy dhaggeeffadhaan kan jedhu. Innaa kaameraarra jirta bara. Deemsi jitti waraabaa si'etti firaankina godhaa jirtaa? Innaa amma waan sitti dhaga'ame hin gammanne. Waa'ee kennaa rasee booda sanaa kaadhee fiigaa dhufe dalagaa korraa jechuudha dhugaa se'e. Maal sitti dhaga'ame ree? Inni kuusiin barbaachisu kun Ilaa jira. kanaa alaatti jiru kennaa kennaa alaatti ilaalaa jechuudha. Kennaan isheetii kanadha kan isheen Tokko immoo kana. Kana fa'a jechuudha. Ani dhugaa se'e jechuudha dalagaa achiitiin waa maarti qoomee deemu daa'ima gaddisii fiigaa dhufe. Kennaan koo kana ta'e. Maal sitti dhaga'ame? Dhugaa kennaadhaaf se'e kaa'ame mana himaatti godha kana jabaliina barkiina. Madaabinuu natti kotutti guyyaa guyyaadha. Na madaabinatti kotattee piraank ishee godheera dhuguma kennaan ishees ta'ee fakkaate. Ani garuu kanayyuu madaabin bite malee anatu bite miti. Isuma fuudhee piraankii godhe jechuudha. Hin dhiitte garuu boriftaan musumatti lafaa sassaabee kaasaa bargaana. Ani gad jedhee kaasaa dhiitee jira jechuudha. Osoo piraankiin isheetii milkaa'ee jira jechuudha. Akkas isiniin jedhaa subscribe godhaa, like godhaa warri jaallatanii godhaa. Osoo amma na bira jirti waan ta'eef ani immoo piraankii kana caalu ishee irratti nan hojjedha. Waaqayyo haala naa mijeesse isiniin jedhaa. Kana kennaa kennaa alaatti ilaala.